Mee hordoftoota keenya nagaa gaafadhaa dura. Si yaadan. Abbaa lafa. Kabajamtoota Yaadamtani. hordoftoota keenyaa akkam ooltanii Eewwan jira wayya. jirtu nagaa keessanii siinjaa baga nagaan ooltanii ammaaf kunoo haati miliyoon kunoo kan nu ofutti argitan kana yoo beektan jechuudha Qoricha akka qorraa. jarraa Qoricha qoricha qorraa. qorraa jedhama maqaan isaa abbaa gannaa jechuudha abbaa gannaati. Abbaa gammachuu. Fakkeenyaaf namni abbaa gannaan dhawu simbirallee yookaan dubarallee jiraachuu danda'a. Abbaa Yookaan immoo abbaa gammachuu. gammachuullee jechuu ni danda'u. Ammaa fi nu biratti immoo kun abbaa gannaa abbaa qorraa dhuuni. Kana amma haati miliyoon kan nu dhiyeessite kana koottaa nyaannu sin Koottaa mee haa jedha. nyaannu. Ee anatu irraan dursee abbaan lattaa nagaa ooltanii jechuun barbaade bakka nagaa oolaa koo nagumaa hundi keenya bakka Abbaa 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 lataatitu nu qotee. ana qotee kun abbaa abbaa hiyyeessatti jechuudha abbaa hiyyeessaa. Ammaaf kunee kana Ee, tokkoffaa hangaabbasuu barbaade wolee jedhamti. Walee tubii. Ee, wolee yoonu Walee tubee. tuubee jedhamti. Koottaa nyaannu jechuun barbaade iyyuu sila silkii na jalaa kaasuu diddee maalan dhiise hojii. Ammaaf haa nyaannu sin jenna. Akkasuma kun Irra hojii. abbaan gannaa kanuma fakkaata. Irratti Amma sa'aatiin kan isaa jechuudha amma nu biratti. Ammaaf koottaa nyaannu boochisee jira. jenna. Maali? Waayee wolee oonee. Maali? Akkam? Waa'ee walee na boochise. Ishii silkii jalaa kaasuu didde. Silkii na- Si dawwalee? Beekaa silkii dawwalee dawwalee na jalaa kaasuu didde. Maalan Lakka hojii irra raachuun ooltu dhiisu. lakki maaloo maaloo. Oodha oodha. Wanama. Qonqonchisamu. Guddaa sii dabarsa. Ammaaf nuti nyaanna ka hordoftoonni keenya namni ka waan kana immoo Lulaala kaa nyaannu jennellee Koottaa nyaannu. namni ka Ani sassateeyyuu. maali? Koottaa nyaannu aman jedhee jedhee. Maaliif hin jenne ati hin jenne hin ani dhageenye. wolee bichaa silkii kaasuu dinnaan aarimu na boochisuu fedhan. Maali kuni amma suusii qaba waan ta'eef suusiidhaan nyaatu malee amma sa'aatiin kun kama nyaatan kama sa'aatii jiini kun jechuudha. Argitaa dinnicha akkana jiru kana abbaa lataa qote idimee isaa dheeressu yaa. Ana qotee ani abbaan lataa jedhi Uummat- qoy. kabaree. Ati qotuun dhugaadha. Uummata araabsitee waan kana uummata haa ga'u uummata koo haa ga'u. Ee uummata hunda Haa ga'u jechaa jiraa miti. haa ga'u jechaa Koottaa jira. jechaa jira. Haa nyaannullee amma haasa'uuf kaa laggaaga lamaan nama fixa jechuudha. Dubbachuu hin danda'an. Hayi qorrisiisatuma nyaadha. Waci isaati. Waci. Ee mootii addatti qaban. Dirra. Afaan hin Mootii addatti qaban waan ta'eef. Miliyoon. Haasaka. Ati maal jetta nama na hordoftoota keenya nagaa gaafattee koottaa nyaannu waan akkanaatirra irraa hin jettuun hima. Afaan hin qabu. Kana fakkaataa warroonni biyya keessanitti dinnichi garuu bakka hunda jira. Jira bakka Biyya hundaa. Arabaattis hin jira. Jira bakka hundaa hin jira. Affeellattanii nyaachuu dandeessu. Bakka hundaa hin jira. Garuu immoo kan biyya keessaatii fi kan biyya ormaa gara gara jechuudha. Tariitii akkanatti affeelanii kan of afoo godhan kun isaan guyyaa meeqatti fayyadamu jechuudha nyaatatti. Sitti. Eeni akkasumas immoo widdiidhallee natti fakkaata yeroo tokko tokko baay'isanii fidan jechuudha. Kanaafuu warri biyya keessa yaadattan mee dinnicha nyaattanii waanuma hundaanuu warri biyya keessa yaadattan koomentis nu barreessanii kana fakkaata. Ammaaf jettaa? Ammaaf Ammaaf nuyi qabanne nyaachaa jirra Ammaaf wanni isin jechuu barbaade. Dhaamsi kee shagguma ta'e dhaamsi kee shagguma ta'e Ittuma jee warroonni fakkeenyaaf biyya ormaa jiran. Dhuguma laali warroonni biyya ormaa jiran nuti amma naannoo keenya jirraa amma dinnichi nu biraa ga'eera. Gabbaan iddoo keessa buqifneetu amma tan sa'aatii kanatti hin affeerre. Warroonni amma immoo mana namaa jiran kun Amma baanee fuunan jedhan. Hin ta'u. Gaafa dhufetti yoo ta'e malee ammaaf isaan illee akkuma nuun ga'e isaan illee haa ga'uu jechuu barbaanne. Isiniin haa Walumaan ga'u. Siniin haa ga'u akkanumatti jiraachisee nama dinnicha Biyya nyaachisee keessanitti biyya nagaa godhu galtanii biyya keessanitti galtanii zana jettanii maatii keessa faana waan dabarsitanii. Kan waliin nyaannu haa ta'u. Kana abbaan lataa qotee kana amma bashannanaa jira abbaan lataa. Hankaakkise abbaan lataa shamaruma takka bichaatti soquu diddan malee. Soqaa fi meewwa. Warri waan qabne heloo jedhaa kottaa keessan. Dawwalaa fiitii isuma dubbisa. Anuma dubbisa abbaa lataa. Nama akkasitti naa dawwale baay'ee baay'een jaala. Lafatti wanni hin jedhin faaddu. Silaa wanni dhan nyaatu. Hawaasi. Uummata keenya illee haa ga'u kan nagaa kan jaalalaati haa ga'u jedha. Ammaa fi ani wanni hin dubbadhu jiru koottaa nyaannu illee dubbadhe. Kan ani Ana asirratti gaafiin qabu bicha dhiifama wajjin uummanni biyya kanarra jirtan afaanuma takkitti waanuma gaarii ani abbaa lataa waan ta'e na beektu dinnicha kanallee akkan qote na beektu mucayyuma gaarii hojiin akka na ergitan.